Hin kolfiti sirrii gubbaarraa kolfitaa'e. Ati us jedhi, ati us Maal jedhi. fa'aa us jedhi? Maal gocha ishiidha Maal? ishiidha jecha dhufte ati ishiidha jecha. Dhaabatta waan namaatirraa dhaabatta dhaabatta. Ana biratti akkanan ta'inaa ka bakka amma yookaan seera. Ashamaa harka fuune kabajamtootaaf jaalatamtoota maartii akkam jirtu hundi keessanuu nagaa keessanii nagaa koodha galata waaqayyo mee akkam jirtu nagaadha fayyaa keessanii jirtu qorri nu faaqaa jira biyya kanatti mee akka fayyaa jirtu kan nagaa koodha galata waaqayyo baga jiraattanii baga nagaa taatanii isiniin jedha. Innaa guyyaa har'aa immoo eessan jira akkas isinitti mul'achaa jiru. Innaa karaa mana hinaan dhufaataan jira jechuudha. Innis maali viidiyoo akkuma kaleessa viidiyoo hojjedhetti jechuudha. Viidiyoo kaleessa mastuunii akkuma natti himtetti guyyaa kaleessa dheengaddaallee natti himtee jirti jechuudha. Innaa mastuunii maal jettee akka dubbattes dhaggeeffattanii jirtanii viidiyoo irratti akkuma agartan jechuudha. Ani har'a immoo maaliifan dhufee isinitti fakkaata viidiyoo irratti jechuudha. Inaani wannuma ishiin narratti hojjette san abbaa manaa koo yeroo ishiin janajjantu yeroo wajjin haasoftu mastuun akkuma naa ergitee natti himte argitanii jirtanii hinaan illee manatti walollee na kaaddee deemte jechuudha gara wannaa jechuudha. Baatee deemte jechuudha na sobdee na kaaddee odoo natti hin himin ara kuni soba jettee deemte. Kanaaf amma abbaa manaa ishii itti dawwaleen jira. Abbaan manaa ishii immoo dhufaa jira. Anillee gadi deematan jira gara mana ishiitti jechuudha. Innaa abbaa manaa ishiitti yoo wal argan ittan hima mee inni immoo maal akka naan jedhu kan akka inni narraa dhoorgu innis mana hin jiru ishii gatee badee jira waan ta'eef sababa kanaan itti dawwalee dhufaa jira anis gara mana hinaan deemee akkana dhufaatan jira naan jedhe jechuudha innaa kanaafi na hordofaa ittiin himadhaa jechuudha. Abbaan manaatti illee dhufee jira abbaan miliyoonii jechuudha kun reefu balbala ol seenaa jira. Innaa ittan himachaa jira jechuudha. Innaa akkuma isinii dawwaleen kunoo hinaan haati miliyoonii gattanii ishiidhaan illee walitti buutanii jirtan waan ta'eef sababa kanaan ishiin immoo deebitee abbaa manaa koo haasofsiisaa jirti jechuudha. Innaa kanas ani qabatamaa hin agarree mastuutu natti hime viidiyoo illee arge isinitti agarsiiseen jira akkuma viidiyoo sana agartan. Kanaaf maaliif narratti haasofsiisti? Isiniin egga wal dhabde abbaa manaa koorraa maal gooti? Innaa kanaaf waan baay'ee waan haasa'aa jirtuuf kanaaf kan isinitti himadhe ishii akka irraa naa qabdan barbaade taanaan ani isinitti himadhu jechuudha. Innaa innillee amma samoona kana erga ishii wajjin haasa'uu qabe natti jijjiirramee jira waan ta'eef sababa kanaaf maalidha wanni akkanaa tidaarii kiyya keessa maal gochuu seentee kan jedhudha. Innaa kanaafuu mee gaafachuu hin dandeechan mana seentanillee hojjannu ishiinillee mana jirti natti fakkaata. Egaa rakkoon qabu ati kanaan amma natti himatteerta. Anis erga qe'ee kana deeme turee ture. Amma ati illee naa dawwaltee waan akkana ati natti himannaanan ka'ee dhufee amma kunuu kallattumaa hojii waan dhandheetoo maaliif akkana akka ta'u maaliif akkana akka ishin jette ani sirraa hin dhogga jechuu barbaade tanan nan gaafadha hin deebi'u nan gaafannam Eshi. Rakkoon qabu akka hin gaafannam. Eshi bakka isin gallee hafne. Naan hordofaa kana fakkaata kunoo. Kunoo hordoftoota keenya amma mana seennee jirra mana hin jirtu mee ilaalla mana hin jirtu jechuudha nu ol seennee jirra jechuudha. Eessa deemtee amma? Maalan beeku amma mana anis hin dawwalleef waan ta'eef. Manuma irratti ijoolleen jettee manuma irratti. Bakka ijoolleen mana irratti haayaa. Innaa sirriitti narraa qabaanii hin barbaadu waan ta'eef anallee tidaarii na balleessaa jiru waan ta'eef. Maal jechuun isheen tidaarii namaa deemtee nama addaan baasuuf deemtu ofiifuu isheen aniif isheen akkanatti jirra maal jettee waan namaa seentee agarumatti immoo kana dubbachuu deemte isheen. Ani maalan beeka anuu iyyuu hin amanne bariisaa viidiyoo wajjin hojjechaa oolleeti anuu piraankii wayii irratti hojjedhe abbaa manaa kiyya wal dhabe jedhee yoon haasa'u kana ishiin dhugaa seentee ishiin natti gammadde natti fakkaate. Innaa kanaaf ani immoo piraankiidhaan jedheenii sababa kanaan dhugaa jettee yoo natti gammadde sin beeku. Innaa kanaan hin amannelleedha sirriitti. Viidiyoo eeggan argee suuraa eeggan argeen amane maali wanni akkanaa kan jedhu. Isiniin eegga wal dhabde tidaarii namaa keessa Maal tidaarii namaa galche? Tidaarii namaa keessa deemteetu haga namaaf nama walitti bu'u. Waan ofiitu sirreeffanne ishiinuu kaan ishiinuu kan wal dhabne sirreeffanne balaa ishii tane anu mana kana baheetu haga irraatu taa'aa ture. Ani maaliif tirbii ishiin faana illee mataan na dhukkubee tanan. Irraa deemu hafiyya. Anuuyyuu bakka ishiin gorsaa jira, akka garaa kiyyaatti ishiin gorsaa jira, lakkii bakka dhiisii jechaanii jira waan ta'eef bakka ishiin. Laqaata deemee miti keessaa dhufee. Jechuun bilbilee fifaan kaanis tidaariin qaba baranis, kanaaf bilbilee beekatti kallattii. Tidaara yoo qabaatte maarree maaltu isa fidisiin jedhe isa yaa akkuma jette godhattee miti. Taadaa atis bee isaa wal dhabdee jirta, kanaaf nama isaa wal dhabuu kee amma kan wal dhabdeef abbaa manaa kiyya irratti waan. Ulfaadhaan abbaa manaa kee biras hin geenye, abbaa manaa kiyyaanis isa irratti wal hin dhabne, nu kan irratti wal dhabne kophaadha. Kanaafuu Yaadi viidiyoo amma sitti innuu fakkaata. isatti agarsiisee jira. Abbaa miliyoonittuu himee jira. Arge, viidiyichi arge, hin rifate innu, maaliif jedhee rifateera. Itti agarsiisee jira. Mee inni waan dubbatu isatu beeku waan ta'eef. Ni amma ani yoon dubbachuu barbaade. Ani dhufuullee hin barbaanne, asitti naa dawwaltee naan ani ka'ee dhufe. Maaliif ani dubbii ishiitti illee Baga hin barbaadu. ishiiyyuu baga ishii dhabuu dhufte, ijoollee tee gattee Sitti haasa- daa'ima kee gattee kan deemte. Sitti haasaan jira. Mana kee gattee kan deemte, ishiinuu kan sitti bilbiltee waan hin taane sitti himatte, baga dhufte isaafuu, kanaafuu baga dhufte faggaadha. Ofiin haasoftaa isitti dubbachaa hin jiru. Ani ishiin naan jette- Dhaggeeffadhu mee waan inni si jedhu. Ani kan afaan ka'eetoo dhufe malee hin dhufuuyyu. Maaliif akka ishiin asitti kun mataallee biyya dhukkubsite. Amma mee dhimma kana ani fichii godhan amun erga godhamne garuu ture torbii 2 darbe. Ani erga guyyaa sadiif manatti illee galee hin beeku. Kun haadha ati naa dawwalaa kan ka'ee dhufe malee hin dhufuuyyu, amma kanan gaafadhee amma nan deema. Maaliif akkatti namni lafaa ka'ee too tidaarii namaa seentee too tidaarii namaa akkaatti balleessitaa? Maal jechuudha kun? Amma dhorgachaa jirti, hin argitanii maal gochaa Amma maali firee maali maali gaafachuu dhufte? Maal si galche tidaarii namaa keessa ani seentee achi seentee too Tidaari namaa dawwal. keessa maalan godhe seene? Maal kunoo kan ishiin himachaa jirtu maalidha? Maalan godhe? Maaliif abbaan Yaada manaa dhimma kiyyaa biraa yoo haasa'anii dhimmuma bakka waan biraati. Dhimma biraa dhimma obbolummaa yoo Haa ta'u, haasa'anii dhimma biraa Dhimmi dhiisee haa maali? ta'u. Maal dhimmi biraa maa ishiitti Natti dhimmi biraa maali? natti Ishiitti himuu qabdu? naasoftu. Inni immoo kasitti himu natti naasa'u. Anatu Maaliif? anatu amma ka abbaa manaa keessirraa fudhate. Bakka natti Maali jijjiirameera egaa guyyaa ani Sittaa jijjiiramu ka waan biraatti sitti jijjiiramuu danda'a. Ana qofa waan dubartii itti goosas hin beeku, ani kunoo yooni ani badaa kee dubbadhe hin aara, dhugaa hin aara. Badaa kee yoon dubbadhe. Hin kolfiti sirii gubaarraa kolfitaa? Ati us jedh, ati us Maal jedh. haa us jedhu? Maal gocha ishiidha jecha dhufte, ati ishiidha jecha. Dhaabatta, waan namaatti irraa dhaabatta dhaabatta. Ana biratti akkana hin ta'inaa ka bakka amma of seeratti yoo. Dhaabattu dhaabattu, maali tidaarii namaa? Bakka bakka. Maali? Tidaarii namaa seentee. Mee viidiyoon dhufa.